Sirraa hin muruun hidhee. Xixa arraan as keessaa biyya Jabuutii seena. Anarraa moo? Ee. Eessa galta akkas? Eessa galta? Oromiyaa bal'ootti hin galta. Achii dhufanii akkas si muranii kam? Achi qe'ee warra keessaniitiin dhaqa. Taniin sirraa mureen tana qabadhee dhaqee. Hin dagatin bikka jirtu imaammadhu gara guddinaatti. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota. Eenyuti? Yaaddoo sabaa. Yoo tan addaa babbannee turre xiqqishoo akkuma viidiyoo tiyya irratti isin hin jenne haajaa wayiitiif jecha nu hundi addaa babbanne. Akkasii har'a walitti deebi'uuf deemnaa maaliif walitti deebi'uuf deemnaa yaaddoo sabaa ayaaniitiin jira ayaan na bira jirti as bulte eda wajji bulle. Akkasii isiin as bultee jechuudha. Buna bira bulte maaliif as bultee isinuu ni beektanii saniifuu Ani isa yoo yaaddoo sabaa. Wayii si jechaan bulaan. Eenyu Naa jecha jecha bulte jettee amma laal kiiloo 50 kaasinayee. Eenyu jecha bulte? Eh? Eenyu jecha bulte? Ani. Tamam amma asirratti waliin gaafannu akkanaa jecha bulte atuu beekamaadha. Akkasii yaaddoo sabaa yaameetiin jira. Dhugaa yaaddoo sabaa kun nu gubee jira, nu dararee jira. Aljeen biraan keessa dalaguu deema. Ni beektaati mee? Quban qabu yaada. Teessa moon teessuu. Fatiya dheeytee waa himta. Ana dhuftee waa himta. Ayaati dheeytee waa himta. Addaa nu diide. Addaayiinsi diigamo. Ni teessaa jeetiin faasa guddaa. Amma dura shukuxiniin sodaachisee mi? Habalee guddoo itti fidadhee as kaayadhee lafa garsiisee itti haasawa. Duba ani maaliin godhee ani maal godhee? Atiis ka akka nama inni dhufee waa si hime anuu waa dhibba naa himte jettaan. Waan akkanaa akkanaa niin himaa guutuu jettaan. Habalee biyya tanatti dibootaan qalan. Sanqonya irra kaadheetiin fidee isin garsiisa. Kan inni irra dalaga. Jirti. Wayyaa iddoo irra gaala siin ka'ee. Allah ya'iinak yaa yaaddoo. Viidiyoo tana koopiraayit godhaniis akka fedhe tanaaniin laal dhiqeetiin fide akkatti iftuuf. Yaaddoo tanaaniin gateetii sirraa muramu. Astoofirulla. Aboo kana numaan jaani. Qara wanti mee? Qaraayi. Kottaayi. Akkasittiin tanaan yoo inni hin dhiisuu dubbiin isin iddoo hin deemu jee nyaleellee ta'u irrumaa hin mura. Dubbiin tun waan nagaraa jirtii fi argaa. Amma biraankii haa godhu malee. Inni biraankii dalagaa An biraankii waan jiraa malee hin dalagu. Waan jiraatu. Biraankii jee kophaa na wareersa fatii haa wareersa si wareersa. Gaafa kaan siree irra si qabee qoree bara inni sanuu ani nagara jirti. Atis deetee wajji siree irra qorte. Dubbiin sunuu nagara jirti saniifuu har'a tanaaniin balaa irraa baasa inni nuu baar dalagaa dhaabee jira beeka. Saniifuu hanqanumaan nu waliin daawwadhaa. Ana keessa hin jiru wallaahi. Tana niin dhooyisa. Wallaahi shayxaan waan tokko hin dhiisi birraa. Yoo akka tasaa kana taate hoo. Xiqqumaa murayyoo na jeelle. Xiqqoo murtaani qaama nambar qaama isaa kun ilaala kaa. Tana asittiin jalaa dhooyisa amma. Kenapa nama sih? Bani. Jirta. Yoon dhufte? Qaatama. Sheekh Bahar. Sheekummaan qabu warra. Maal? Kan. Sheekha jechuun bara sheekha laati. Sheekha nama ilmii barateen jaa. Ilmii hedduun qabu ta sheekha naan jaaniif. Oye. Maal? Jechuun barnoonni kiyya fagoo miti jechuudha. Haa. Aliifumaa fi aliif nasbaan baradhe. Isaan humna koo fudhattee? Maqaa sheekaan balleesse sheekaa naan jettee. Areeda laatee sheeka jette. Sheekha areedaa fi maal? Sheeka ta'ullee niin fedha garuu alii hanga aliif nasbateenii qofaan baradhe. Alhamdulillah seen. Hin seenne. Akkam? Timirtii kaaniin timiree. Ka saayinsii fi teknooloojii kan. Ka iskuulii san. Akkam? Nagee walna. Naguma naante. Naguma na yaamte moo nagayaaf na yaamte? Maal jette? Maal jechuudha? Maal jette? Ati maaliif na yaamte jette? Naguma na yaamte hin jedhu. Nagaya maafis yaam? Nagayaaf na yaamte ifaa jechuudha. Malee nagaya na yaamte akkam namni nagaya na dubbee namni. Afaan addaa beekamu warra maali? Afaan addaa beekuu miti magaaluma tana afaan si wallaalee. Duba afaan magaalaa yoo wallaalte afaan kiyya wallaalta. Awwal marra dura keetii wallaale waan ajaa'ibsiisu ta'e. Eegaan kee wallaaleen ka hizbii guutuutu wallaalu jira magaalaa tana. Maaliif? Akkanumatti. Ayyaata akkam? Maal taate? Ayyaama. Ayaatti akkam jennan eela jette. Akkamii miti uumee si jalaa waannaan isiin tabiraati. Maaliif? Akhi dubbiin teetu nu wareersite dubbiin tee si jalaa awwaachuu dhabuumi wal jalaa kan awwaanne nu godhu jirti. Ati maana jalaan awwaanneef dubbattaami? Nuti akka wal jalaan awwaanne nu godhu jirti. Isin moo? Maaltu dubbii teessan nana qaba? Maal dubbii teessan nana qaba? Yoom dubbuma teenya irraa takkaa gad dhaabbatee beekta? Ammoo. Yoom? Jechuun dura ati maal na qabda qoy? Maali baar maal taate? La anaa kanatti maal qabdaa? Waan baarsi godhee jira. Ammoo aariin akka narraa qabda. Laa ati waan biraatiif naamte qoy. Waan biraatiif si yaamne dhimma kanaaf hin siyaamne. Hajaa fardiitiin qabaa kottu as hin jiru malee. Mee duuba hajaan fardii? Hajaan fardii dhimma kana qoy maal na qabda? Aarii narraa qabda? Maali si qabaan? Aarii yoo narraa qabaatte anarraa aarii qabda. Aarii san baafadhu akka dhiiraan na dura dhaabbadhu baar aarii kanaan si qabaaji. Yookaan kaan hiriyoota kan biraa ni qabna baar waan akkanaan na godhee ji. Moo waayaatiitu amma si tole. Maal egaa? Amma si tolte? Hayaa maaltu jira? Hayaa sirra namni hojii deeme hin jiru. Namni hojii ture hin jiru. Namni wajjin YouTube dalaguu ture sirra hin jiru. Akka obboleeyyanii maarree gaafas jetta. Amma obbolummaa sana isa keessa qoy. Amma si dhageeme? Maal anaaf fuudhu deema hayaati? Anaaf yoo fuudha feete zaar bahiniin fuudhaa hojii eegaa. Annaati dhalaa ittiin yoo Jechuudha amma maali wanni ati feetu maali? Wanni hin fedhu. Wanni hin fedhu maali jirta? Maal ittiin jira? Waan Jechuun mana kiyyallee jirta miira keessa galeetiin jira. Ati maal feeta qoy? Waan takka illee fedhu. Waa takka hin fedhu. Akkamiin waan feene? Dhugaa sattiin hayaadha. Dhugaa jechuutti. Maaltu jira jira? Eegaa maali wanni feetu qoy? Maal? Dubbii allaa kottiin jirtu akka faayattu. Waan duraa deemi. Hayaati deetee waan biraa himta. Ana dhuftee waan biraa himta. Fatee deetee waan biraa himta. Inumaa ta'a yaaddiisii. Si hayaati duu dhimma biraa jira kaa yaadni. Yoomsa yoom? Dhimma kamii jira baal? Maal waan danuu ati himte san inni san hunda. Eegaa isee bira yoo jiraatti maal bira hin jiru? Si bira jiran jenneen. Si keessa fiduuf inni qasan hunda jechuu jiru. Eegaa akka nuti malee maaliin biraa qabdu? Nagalchaa ni galta. Nagalchaa. Ati maal jirta hayaati? Hayaati takkaatti dubbadhee beeku. Maal si jee? Takkaatti dubbadhee beeku. Maal si jee bareetti? Odoo aruusni kun hin dhufne maal jechuu jirta ati? Laa hayaa maal si jee? Sitti butti hin jiru inni akkamitti isa biraa dabra sitti. Laa bar ancuma liqimsaa kanatti taasisuu jira. Maali maali? Jechuun odoo aruusni kun hin dhufne maali jechuu jira? Laa mana keetiin na yaamteetiin akka warqaate. Mana keetiin na yaamteetiin? Manni kaarabaati harki yaame. Kiraan kafala malee manni kiyya biyya jira. Biyya tana keessa anitis mana hin qabdu anis mana hin qabu. Hojii arabaa jira. Amma silaa maali wanni itti na yaamteef? Wanni si yaameef moo? Ati maal feeta hayaatirraa? Yoom? Anarraa maal feeta? Hayaati deetee waa himta. Fatiya deetee waa himta. Yoom isa? Anaaf kan himtu ka biraati. Ani eega dabaanii turree baatii geenye. Bakka biraatiis waan ati dubbachuu jirtu an dhagee uummattiin jira. Eegaa maali qooyi? Laa maal feetan jee hirmati? Wanni hin fedhu ati ummaayaa bira dheeyta. Keessi piraankii. Piraankii jettee wanni ati haasoytu. Fatiya dhufte. Piraankii. Piraankii san keessa ho'i jira. Baar bira dhufte. Sumaa fi piraankii jettee waa meeqa narra Ani baakti Ganda biraa deeta. Duba piraankii maal ta'a? Piraankii duba. Ganda biraa piraankii mi kun hundi. Laa. Keessa waan biraa jira. Piraankii dalageetumaan irratti piraankii. Piraankii ati piraankii wal nama dhorkitu malee hin dalagitu. Karaa sunu piraankii dalagitu san wilii ummaa yaatti hin dalagini fatee irratti hin dalagini nurraa dhaabbadhuun jettu ture. Piraankii kana keessa bar waan biraa jira. Piraankiin ati dalagitu piraankii akkami? Nurraa dhaabbadhu. Waan wal nama dhorku malee piraankii dalagitu. Naamtuuf maaliifu nurraa dhaabbadhu akkana nurraa dhaabbadhu. Ati waan biraa inni dhabde? Yaaddoo biraankii ammaan dura misirra amma baay'ee takka dura san biraankii illee hin jaamtu san ta dhugaati bahar dhiiga keessi qorachuu deemaa maal maali san agartee ani bahar dhufnee ani baharitti balaan buuseen. Tamam tuwaa biraankii miti waan biraati malee. Sawwaan naaf inni hojjaa sun dhalaa wayita fuudhu deeman dhugaadha dhiiga ni qorachiisan. Akkasii miti bar. Ifiifillee ni qorataman. Duba sana naatti himee yoo ta'e waliin deemna isinis na qorachuun bareeda anis si qorachuun bareeda. Ati deemtee piraankiin irra dalaita. Laa dubbiin ati na bira jennaaniin ani piraankii irra qopheeffadhe. Ati dhimma kiyya itti bar dhimma kiyya. Bahaar akkana jiru malee hin fuudhu jee akka nama isii waan biraa qabu gootee dheeytee piraankii irra dalaita. Laa akkasii waa qabdu ta'uu Awwan akkasii Yaaddoo ani laa dubbii ta'e. Bar gabaabduu amma nu dhiiftamu nu dhiiftu. Nu dhiiftamu. Duraanuu piraankiin isin irratti dalage. Nu dhiisu yoo ta'an mana keenya dhufi yoo ta'an mana keessanis nu dhufu isin bira deemna waan takka illee isin hojii dalaguun darbu. Maal namaa dhabame? Piraankii. Tun piraankii barba yaaddoo. Piraankii miti bar waan biraati. Laa piraankii salma ta'a. Piraankii miti yaaddoo tun waan biraati. Dhiiga qorachiisu malee geessan woomanaaf itti wajjin haasofne. Uumanaati waliin jennee maaltu siin ga'e maaltu isin geessee isin si himsiise. Sibiila irraa achi qaba. Sibiila irraa achi qabii miti. Dhiigi hin balleessin laa akka Dhiigaa miti anillee harka na balleessu jechuun nu dhiiftamu nu dhiiftu. Eenyu? Ati. Amma isinitti sitti meerama. Maal na himte? Awwahumaan takka waamaa isinirraa gadhuun qabu. Tadhiyoo tanaas ummaan tiyyaa danda'u Duba baradaan ati biraan jettee si chiree gamanaan dhufaa otumaan. Ummaan tiyyaa aara lubbuu sirraa qabdi akkana aara sirraa qabdi akkamitti nama guddaan akkamitti biraan keessa dalagee Kalaas waa meeqa waa meeqa Kalaas ummaa ta'e ummaan ta'e guddaadhaan dhaqeetiin dhiifama jedhan. Nu bira kuttee isii nama guddaa illee dheeyitee biraan keessa dalagee. Dhiifama kalaas dhiifama. Dhiifama. Akkam? Bar biraankii qofaa miti waan biraattis akka jirtu dhageetiin jirani. Amma. Anaa waan bira jira. Bakka nama meeqa biratti naa himu jiran. Mamma maal sirra qimee dila Ati basi lafa habalee guddoo sana naqaluuf naamte jira. Sirraa hin muruun hidee. Sirraa hin muree an qaxxita arraan as keessaa biyya jabuutii seen. Anarraama. Eessa galta akkas? Eessa galta? Oromiyaa bal'ootti hin galta. Achii dhufanii akkas muranii kam? Achi qe'ee warra keessaniitiin dhaqa. Taniin sirraa mureen tana qabadee dhaqee. Qarree qali deemi. Yoo qalamtee noo? Ammoo. Yoo qalamtee noo? Ati maal dubbii kana keessa hin dhaabbanne? Ani maal dubbifne kun dhimma kiyyaa mi dhimma kiyya bar. Hay ummaati akaakas sababa keessatti ummaati na tumtee na xiqqeessitee uummata keessatti nuyi mee naa mee rakkinni kee maalaati? An biraankiin isinirra dalage. Biraankiin ati tun biraanki jaamti. Biraankiin isinirra dalage. Biraankiin malee magaalaa irratti hin dalagdooti. Akkam? Magaalaa biraa irra maal dalage? Dalageedha. Akkam? Namaan irra qubeeffate. Nurratti hin dalaginii biraankii sayyoo nama hin qabnu. Namaan irra qubeeffate taa'ee baal. Nurratti hin dalagii joo nama hin qabnu. Bar mirga hin qabnu biraankii san nurratti hin dalagii joo. Akkasiimi tanaan sitti hin gurguruu hiitaa hin haafadhu. Siifin bitaa ta'uu akka sirraa hojjetu. Ati maaliif dubbii hundoo seentee lallaayitee hunda laayitee waa hunda laayitee. Hotas deebii qaama dubbii gara dhumne. Siin baana. Ol deebii. Sitti lakkaawaa sitti hin deebii. Yaada ol deebii qotu. Qotu ol deebii baasa. Waan san fiduu qotu qotu ol deebii yaaddo. Shukutii ba. Aywa. Na jala gattee mattaami sitti lakkaawaa dhaabbatu. Ol deebii sitti. Deebii ol deebii taa'e. Ol deebii taa'e. Ol deebii taa'e. Maaliif siin jeen? Nan lakkaa bakka takkaatti sirraa kuchisaa. Amma fudhaa. Firii shan sin lakkaa'in si dhabamsiisaa. Abluma fudhaa ablee sun turroo yaala. Ablee fudhaa. Keessanii fudhaa taate beektu san. Kana deemi. Sirraa hin gabaabsaa nuyi. Kana keessa hin dhaabbadhu jiifira akka kanneen. Akkamsa? Duuba gana waan kanaan dalagu jiifira kalaas akka kanneen reeti. Dhimma keessa gulee uummata kallee hin barbaadan. Dhimma keessa. Illee hin fedhu. Kalaas seeree. Kalaas hundi isaa gaa. Isin irraa deemnu. Eessa deemta? Isin irraa deemnu. Nagiyaan deemta? Akkam? Nagiyaan deemta akkanumatti? Nagiyaan kan borra irraa dura deemu. Kala dhiifama jiimiina isaa afaan dubbadhu. Yaaddo. Kalaas deem balbala kana baanaan duute. Yaaddo. Kottu waan dhugaa taate jetteen siif. Maaliin jee? Kottu. Siifin himaami siifin himaami. Siifin himaami meeshaan tun hundi eenyu hojjas ta'e kun. Abartana meeshaa kana yoo fedhe harree qalli. Kana yoo fedhe misbaara. Kanaan misbaaraan si dawaa. Ittiin dha'uu deema afaan kanatti akka waliin hin dubbanne. Kanammoo. Laa wooma kee jira dhaabbadhu jechuu qabda malee. Kana miilaa kana ta'e deemtu kana asitti sirraanii muruu ni deema. Osoo murtee'uu kanaa jecha gadi hin jiru. Amma dubbii. Amma dhiifama karaa dhugaa. Dhiifama naan jiru. Dhimma keessa ni barbaadu. Dhiifama jira kalaas amma. Dhiifama kam? Dhiifama jira. Ummaa yaatanii dhiifama yoo ta'ellee ummaa yaatanii jamalee. Oo laa naa kaameraan dhiifama. Oo michi deeme. Biraan. Ana kan takka shukutiitti guurattee takka ableetti guurattee takka faasiitti guurattee. Hawana gadhiisu. Yaaddo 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 yaaddo. Biraankiillee sumaafi. Biraankiillee yaaddumaafi. Akkam hin fedhu biraankii kana. Hin fedhu. Hin fedhu. Yaaddoon as dhaabbata. Abaleen isaa achi jirti darbeen jira. Akkasii biraankii tana maali ni beekta? Amma dura shukutiin sirri dalagaa oolan. Dhiirota tana ni sodaataa akkamii ni sodaachisaan jeen sin mokkoree tana sodaachuu didde harkeetiin jira. Amma qalta malee maali? Waan wayyaanee siin sodaachisee beekta. Wayi waan dhugaa fuudhee sii fi fatihaa fi hayaatii fi ummaa hayaatii tun deeman. Dhugaa fakkaatti. Lakki dubbii madura naa himte san akka dhugaan wayyaaneen waan saniin si sodaachisu harkeen jira. Ilmaan Oromoo nama hedduutu akkasitti ibidda san dheeysa. Dhiirota tanaas laata akkasuma dheeysaa jeetiin sitti as baafadhe. Bakka itti jabeesse sodaachuu didde. Wanni ati nu hedduun deemtees hin jiru. Biraankiidha. Baariis ni dalaga. Hayaan ni daleeyti. Fatiyaan ni daleeyti. Saniifuu dhiifamu nu godhi. Hogguu baara akkasii dhugaan ableen si jawaati. Dhugaa baara ableen na hojii ollola jettee yaaddee ni beekta. Yaaddee xiqqollee. Akkamittiin yaadeen akkamitti xiqqollee? Hii. Safataa dhaablee fudhanii kan nama ija nama geessu. Waan maraataa akkasii jecha siif ablee fudhatutis rabbii fayyadamani. Siif ilmoo Oromoo kan biraatiif ableen fudhu. Dhiifama gadhiifadhaa. Barsiifama. Gadhiifadhaa ati gadhiifataa eessatti deemta? Firaankiin ta'e.